raga dhaggeeffadha hubadha qalbeeffadha afaan garaa garaa kan dubbatani qomoo garaa garaa keessa kan taatani Yesus mul'achuufi yaaddoon kun darbuufi baga gammadanii guyyichi gaheera mallattoon hundumtuu raawwatamaa jira eenyutu qalbeeffate maaltu yaadaan qabee qiyaamaan gaheera almasichi isaan siif fannifameera du'aas ka'eera deebi'ee siin dhufa aara funyaansaa keessa ba'uun dajjaal hin dandamatu rukutamee kufa warra sattamanneef garuu finnin dhufa kaabaa jalqabee hamma kibbaatti baan qaari'ee hamma lixaatti mootummaan kansa aangoon kansa machi hundumtuu kan waaqa keenyaati hoomaan jalloota si'oolii firiiru nagaan isaan lola boqonnaan hin jiru wayyoo gubannee jedhanii iyyanii hamma humna isaanii boo'anii caraananii si'ool qooda isaanii ta'uu gaafa baranii waaqayyoon arrabsu jawwicha wajjinii garuu gubachuu malee falaa hin qabanii nuun garuu yeedaloo samii faarfannaa waaqarraa qulqulloota wajjin faarfachuuf jirra dhiiga qulqulloota dhugdee kan machoofte Baabiloon ijoollee waaqayyoo isheen ari'attu biyyi lafaa jawwichinni galaana tufu hadheessoon mo'ameera ijoollee waaqayyoo akka taanuuf aboonuuf kennameera balballi si'ool nun danda'u nuti waldaa waaqayyooti cidha guddaaf kaadhimamneerra ol gubbaa si'oonitti mahara ufanne gedramne simbo waaqaan bareenne mimmiidhagne tutamna deekamsa dhufu jala biyya keenya sagubbaa dhannee dhaalla uffata adii uffanne bifa waaqarraa qabaanne isa dura deddeebina baruma baraan faarfanna uffata adii uffanne bifa waaqarraa qabaanne isa dura deddeebina baruma baraan faarsina Innichi hafuuraan hojjetu jawwichi gadi gadhiifamaa hiikame
Afurri qulqulluun sokkaara hawwatee biyya lafarra sassaabame. Naagaaf tasgabbiin hin jiraatu soodaanis nama hundumaa dhalaa gaafasii. Nuun garuu dursinee butamnaa qilleensa irratti sasimannaa yommusi. Jalloonni du'a iyyaafatu duuti immoo isaan hin baqataa. Hin boo'u iyyanii wawwaatu rakkinnis daranitti hammaataa. Nuun garuu waan isatti amanneef gammachuun keenya danuu ta'a. Yesuusii wajjin bashannannaa boojuun keenya gaafas deebi'a. Gooftaan keenya ulfina mul'achuunsaa hin oolu. Fiixaan baasaa isa nuuf kakatee deebeen haalu. Mirga abbaatii wabii lubbuu qabna maal sodaanna. Ol butamna gulli nuun danda'u qochoo baasna. Qochoo baasna, qochoo baasna, qochoo baasna, qochoo baasna. Ol butamna, ol butamna, ol butamna, ol butamna. Biiftuun kun akka iftetti naftuu gaaf tokko ifa laachuu diddiin dhoowwatte. Halluu ishee har'aa jijjiirrattee al tokkoon diimaa bifa dhiigaan uffatte. Ardiiniif samiin kun hin darbaam gaafasii waaqaaf lafa haaraatu uumama. Immoonaan Kiristoosii wajjin nuuf garuu mirga abbaatu nuuf kennama. Maala kanni inni jalqabaa qulqulloota du'an dammaqsa. Inni lammaffaan afuufamnaan hamma libsuu jatti butamsa. Kan hin xuroofne uffanni isaanii dhiiga hoolichaan miccatanii. Gammadaa mirga abbaa dhaabatu hin barriisu qochoo baasanii. Ergamoota isaatiin marfamee Yesuus ulfinaan hin dhufa. Bineensis isa nyaatee fidaa galaannis liqimsee tufa. Gaabbuuniif qalbii jijjiirrachuun hin jiru kana raawwatama. Seexannis gartuusaa guurratee si'oolitti gad darbatama. Garuu gonfoo duwwaa taanee akka biiftuu hin calaqqisna. Abrahaam faa Musee faa wajjinii faarfachaa fuula isaa naannofna.